Akkam jirtan hordoftoota keenya qophii keenya irraatiin Dooktar Ifaa biyya Jarmanirraa affeerranneerraa haala yeroo biyyaa irratti ni mari'anna. Hanga xumuraatti nu faana turaa kan jennu an qopheessaan qophii kanaa Akaalu Baqqalaati turtii gaarii. Baga nagaan toora teknooloojii kanarratti nu argamtan Dooktar Mazgabuu. Yaa isinillee toora teknooloojii kanarratti akkan haala yeroo irratti yaada natti dhaga'amu hubannoo koo ibsadhuuf naaf heeruu keessaniitii fi hedduu galatoomaan jedha. Mootummaan hojii qonnaa fi akkasumas dhiyeessii gargaarsaa fi haala mijeessuudhaaf waraana dhaabeetiin ture naannoo Tigraayitti jechuudha. TPLF immoo kan akka carraatti fayyadamee haleellaa biraa banii akka jirudha kan dhaga'amu. Kanarra maal jettu meeshaa? Juntaan TPLF waraana raayyaa ittisa biyyaa irratti baneetii yeroon isaa bubbuleera. Kanaaf TPLF amma si'anaa waraana mo'ee kan jedhu yommuu dhaga'ani kun namatti haaraa ta'uu hin qabu. Sababiinsaa dhalootummarraatii kaasee TPLF sobaan guutamee sobaanis biyya geggeessaa yeroo kana waan gaheef yoon akkas jedhee dubbate badaa nama raajuu hin qabu jedheetanii yaada. Akka kootti garuu dhugaan jiru oppositii yookaan faallaa kanaati. TPLF akka jaarmaatti kan inni mo'ame bara 2018 waggaa fincilli uummataadhaa irratti dho'ee TPLF mootummaa giddugaleessaa keessaatii gara naannoo Tigraayitti godaaneedha. Yeroo sana TPLF kan inni siyaasaatiin mo'ame ergichiitii immoo Tigraayitti deebi'eetii booda haala adda addaa mi'aanjeffachuutiin taayitaattiin deebi'a mootummaa giddugaleessaadhaan deebi'ee to'adha jedhee qophii garagaraadhaa gochaa ture. Qophii kana immoo biyya keessaa biyya alaatti waan hundumaa argii qophaa'eetii booda loliisa calqabeeti kan inni ture. Loliisa calqabe kanarratti akka qophii isaatiitiif inni nammoo jedhee yaadee garuu loliisa calqabee torban 3 kan hin caalle keessatti TPLF kan inni mo'ame. Mo'ama jechuun kun maal inni bakka komaandi seentarii TPLF kan ta'e Maqaleen ergi raayyaa ittisa biyyaatiin to'atame hogganootaa fi akkasumas immoo hogganooti siyaasaa TPLF hedduun isaanii ergi rukutamanii gariis immoo ergi booji'amaniitii booda TPLF mo'ameeraa jechuudha. So utuu humna qabuyyuu utuu dandeettii sanatti qabuyyuu waan hundumaa qabuyyuu dursee lola calqabeeyyuu mo'uu kan hin dandeenye ergi mo'amee booda ergi mootummaan naannoo sanaatiif carraa kennee of ilaalaa qonnaan bulaanis qonnaa isaa haqotu uummatis of ilaalu TPLFis mo'amtaniitti of ilaalaa jedhee ergi inni baheetii booda lafa mootummaan dhiisee bahe kana dhufee qubatee nammoo yookaan nan injifadhee lallabuunsaa jira jechuudhumaatiif malee kana namni gurra qabu, namni hubannoo qabu, namni dhugaa fudhachuu barbaadu gochaan TPLF kun dhugaarraatii faallaa ta'uusaa hin hubata jedheetanii yaada. Amma garuu kan inni deebi'ee ergi mootummaan achiitii baheetii lola banee jiruu fi ittiin karaatti biyya alaatti qunnamtii argatan hogganoota isaa ishee hafte karaatti baafatuu fi lola gara fuulduraatti harcaatotuma haftu qabatee ittiin itti fufuuf haala aanjeffachuutiif jecha lolanni banee jiruudha malee TPLF waan lola kana mo'uudha. Lolicha calqabee torban 3 keessatti ofiiyyuu kan inni mo'ame. Humni guddaan yommuu harka jiru raayyaa ittisa biyyaa karaa kaabaadhaa jiru sana yommuu rukutee jedhutti iyyuu mo'uu hin dandeenye harga ergi mo'amee booda deebi'ee nan mo'a jechuunsaa amaluma TPLF sobarraa haasa'uu isaati kan inni mirkaneessu. Amma garuu kan inni lola ittiin jira kan inni jedhuuf namootuma
yookaan hoogganoota isaa warra yakkaan barbaadaman kana yakka jalaatii hambisuutiif jedhee kan inni tattaafatudha. Kun immoo TPLFiinis hin fayyadu, uummata Tigraayis hin fayyadu, uummata Itoophiyaas hin fayyadu. Kanaaf utuu dhuguma uummata Tigraayiif dhaabbata ta'e, utuu dhuguma fedhii ijoollee Tigraay guutuu fi dhaabbata ta'eeti karaa nagaatti deebi'ee akkuma mootummaan Itoophiyaadhaa gartokkee dhaaba inni waraana dhaabu akkuma inni labse innis utuu kana godheera ta'eeti hiikaan tokko hin argama ture. So ergii kufanii booddee wurriiqachuu isa jedhamuudha haala inni itti amma si'ana irra jiru kunii jechuun danda'a. TPLF ijoollee daa'imman waraana kanaaf foo'ee akka itti fayyadamaa jirudha kan ibsamu. Kana qofti osoo hin taane ijoollee immoo baala sammuu namaa adoochuu yookiin qorichoota garaagaraa akka fayyadaman gochaati waraana kana irratti hirmaachisaa kan inni jiru jedhamu. Kun immoo seera idil addunyaatiin kan wal faalleessudha. Kanamee akkam jettu dhimma kanarratti? TPLF waan inni amma keessa jiru ijoollee daa'ima umuriin ishee lola hin gahin akka inni humnaatiin fuudhee gara lolaatti bobbaasaa jiru waan akkasiitu dhaga'amaa jira. Inni kun hedduu baay'ee nama gaddisiisa. Karaa tokko mirga ijoollee kanaa sarbuudha akka heera United Nationitti yookaanis immoo akka waliigaltee idil addunyaatti ijoolleen waggaa 18 gadi mirgi isaanii eegamuudha kan inni qabu. Mirga dubbachuu, mirga hojjechuu, mirga nyaachuu, mirga yaada isaanii ifa godhanii ibsachuudha qabu maleessaa dirqama akkasiitti bobba'uu hin qabanii ture. Haa ta'u malee TPLF akkuma sila kaasuu danda'e uummata Tigraayiif yaadu, egeree Tigraayiif yaadu, gartuu majuuntaa amma lubbuutiin jirtu kana oolchuutiif kan inni hojjetu. Kanarraa kan ka'e ijoollee daa'imman waggaa 18 gadiidha humnaan fuudhee akkuma agarru lolatti bobbaasaadha kan inni jiru. Kun immoo waliigaltee idil addunyaadhaa kan diiguudha. Akkasumas immoo waliigaltee ijoolleen umurii waggaa 18 gadiidha bifuma fedheen iyyuu lafa waraanaa fi waraanatti kan hidhatame keessaati qooda fudhachuu hin qabdu kan jedhamu konvenshinii waggaa 30 dura mallatteeffame. Akkasumas immoo addunyaan hundumtuudha Itoophiyaas dabalee kan fudhate sana kan sarbuudha. Haa ta'u garuu TPLF seera addunyaa eegee hin beeku. Seeruma biyya keessaa yeroo biyya bushiyyuu seera eegee hin beeku. Kanaatiif ijoollee Tigraay yeroo warra hoogganoota TPLF biyya alaarraatii jireenya addaa jireenya sooreyyiin biyya addaan jiraanne jiraatan yeroo ijoolleen isaanii yuunivarsiitii addaatti baratan ijoollee biyya keessa jirtu ijoollee qonnaan bulaa ijoollee uummata isaatii fuudhee bifa kanaatiin waraanatti erguunsaa isa seera addunyaa fi seera Itoophiyaa diiguu caalaayyuu egeree uummata Tigraayiitiif balaa guddaa qaba. Kun hedduu nama gaddisiisaa kan inni kana godhuuf immoo buleeyyii waraana isaa hedduu dhabeera. Warra kaanis waraana irratti hedduun jalaa miidhamaniiru. Kanaaf carraanni qabu carraa sadhumaa kanatti fayyadamee karaa tokko mootummaan uummata nagaa ijoollee ajjeesa jechuutii fi propagaandaa sobaa irraatii tolfachuutiif kan inni godhuudha. Kun immoo TPLFifis hin fayyadu, uummata Tigraayifis hin fayyadu, wajjin jireenya gara fuulduraafis bu'aa hin buusu. Kun egaa yakka idil addunyaati jechuun danda'ama. Konkolaattota deeggarsa fe'anii gara Tigraayitti imalan irratti illee danqaa uumaa akka jiranidha kan himamu. Kanarra maal jettu? Jechaa fi gochi TPLF amaluma isaaniiti walii faallaadha. Akka mootummaan naannoo Tigraay Maqalee fa'aa gadhiisee bahee jedheetiin deeggarsa dhabnee uummati beelaan dhumaa jira waan kana fakkaatu iyyaa gargaarsi nu waa qaqqabu jechaa turanii.
Isa kanaaf immoo mootummaanis akka gargaarsi namoomaadhaa uummata Tigraay qaqqabuutii fi karaa saaqee jira. Gargaarsa yommuu jedhamu garuu TPLF biratti hubannoo adda biraa yookaan immoo waan isaan eegan gara biraatu ture. Beektaa yoo dudduubatti deebinee ilaalle TPLF yommuu mootummaa Dargii wajjin wal lolaa turanii madda galii fi madda ittiitii waraana leenjisuu waan hunduma isaa kan isaan argachaa turanii wanni beela sababii gochuutiin muuxannoo sana qabu. Kanaatii fi uummati Tigraay hin beela'e yommuu jedhan ammas ana gargaarsa namoomaa duwwaan akka qaqqabuuf utuu hin ta'in caasaa biyya alaatti kanaan dura sadarkaa idil addunyaatti uummatanitti fayyadamanii warra isaaniif looguutti fayyadamanii sababa gargaarsa kanaatiin akka meeshaaleen waraanaa fi akkasumas immoo gargaarsi sanaaf malu akka galu barbaadaniiti waci isaaniif iyyi isaanii uummata isaanii beelaa fi rakkinarraa baraaruutii fi miti jechuudha. Kanaaf amma yeroo mootummaan kana heeyyamee yommuu wanti gargaarsaaf ta'u biyya isaaniitti deemaa jiru utuu haala gaariin simachuu fi uummata sana ittiin tajaajiluun irra jiru yommuu rukutanii maal agarsiisa kuni gargaarsa nuti barbaannu kana miti jedhanii koriidarii gargaarsaa gara biraa akka banamuuf barbaadu. Akka jechuun maa'inni karaa gara Sudaan fa'itti akka karaan banamuuf barbaadu yoo kana ta'e isaan karaa sanaa meeshaa gashachuu fi achumaanis immoo ofii isaanii biyya alaatti ba'anii achiinis deddeebi'uutiif haala aanjachuutiif jecha karaa isa mootummaan gashee kanaatiif didu. Lammaffaa isa mootummaan heeyyamee maddi gargaarsaa isaan qaqqabuutiif ka'u kana kan isaan itti gammaduu diine kan isaan dhufanii fi mootummaatu sakatta'ee dabarsa. Meeshaatu keessaa dhibe. Waan waraanaaf itti gargaaraman hin qaban. Maqaa kanaafitti wanti sun akka biyya isaaniidhaa hin qaqqabne godhanii ittiin uummata isaanii fixaa jiru. Kanarraa kan hubannu gargaarsa namoomaatu hin ta'in biyya alaarraa gargaarsa meeshaa gargaarsa waraanaaf isaaniif gargaaru barbaadu jechuudha. Kanaaf uummata isaanii irratti diraamaa akkasiiti kan isaan hojjechaa jiranii. Kan nama dhibu garuu warri addunyaa utuu kana hundumaa isaa ilaalanii yeroo isaan TPLF fi baabsanidha. So kaayyoon isaanii gargaarsatu nu hanqachuu gargaarsa nu qabuu dide jedhanii koriidarii kabiraa ittiin meeshaa fi waan biraa gashatanii ittiin baafachuuf jecha kan isaan kana godhanii jedheen ilaala karaa qo'an. Keessaa fi alaan dhiibbaan Itoophiyaa irratti godhamu wayita ammaa kana cimeetti fufeetiin jira. Dhiibbaa kana akkamittiin uummanni biyya keessaa fi uummanni biyya alaa jirullee wal ta'ee waan kana qolachuu qaba jettu sinaa. Yeroo ammas yanaa dhiibbaan karaa biyya keessaa jechuun karaa TPLF fi akkasumas immoo karaa biyya alaa caasaa isaan firooma isaan uummataniitiif fi waliigaltee isaan kanaan dura qaban irratti ilaalamee wal dubbisanii keessaaf alaaf yeroo isaan Itoophiyaa irratti duulan kana argaa jirra. Asirratti kan hubachuu qabnu warri biyya alaadhaa yookaan warri West warri jennu kun kan isaan biyya biraa gargaaran yookaan bira dhaabbatanii biyya sana dhuguma gargaaruuf utuu hin ta'in fedha mataa isaanii ittiin adeemsifachuutiif jecha. TPLF bara dheeraa warra West kanaa wajjin hidhata guddaa qaba ture. Yeroo bosona jiru kaasee ergii masaraan Minilik dhaaleetii kaasee hidhata guddaa ijaarratee waggaa 30 biyya bushu kana isaanii wajjin hidhata gaarii hojjechaa qabaachaa ture. Hidhata isaa sana keessatti waan adda addaa kanuma ijaan agarru isaan hojjechaa turaniiru. Warqee biyyarraa fe'anii fidanii yeroo isaanii bakka adda addaatti namoota taayitaa garaagaraa irratti jiran geessaniif dhagaa fi wanti qabatamaatiin beekamaatu ture. So firooma bifa kanaatiin uummataniiru. Karaa gara biraa TPLF fedha uummata Itoophiyaa utuu hin ta'in fedha warra alaadhaa eegaa turan bara dheeraa.
Maqaa kanaaf isaan bakka bu'aa yommuu biyya bushaniyyuu bakka bu'aa uummata Itoophiyaa utuu hin ta'in bakka bu'oota warra biyya alaa ta'aniiti kan isaanii ittiin Itoophiyaa keessa biyya bushaa turanii jechuudha. Ajandaa warra biyya alaadhaa biyya keetti geggeessaa turan jechuudha. Kanaaf gargaarsas deeggarsas waan adda addaadhaa isaan irraati argachaa turan. Kanaaf amma warri biyya alaa bifa sadiitiin biyya keenya irratti duulaa turanii tokko hidhata TPLF rakkina TPLF fi mootummaa gidduu jiru. Lammaffaa waa'ee guutimsa bishaan Abbayyaa, sadaffaan immoo waa'ee filmaataa kana fudhataniitu jechuudha. Hunda kana keessatti yoo fudhannee ilaalle TPLF wajjin hariiroo jiru irratti warri alaadhaa hedduudha kan isaanii dhimma kana akka ijootti fudhataniitti mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa godhaniif. Sababiin isaa immoo akkuma sila kaasee ture. Bara Mallas Zeenaawwii faa yeroo Mallas Zeenaawwiidhaa du'e interviyuu tokko Jaalli Leencoo namni gaafatee ture. Maal sitti fakkaata waa'een du'aatii Mallas Zeenaawwii kun jedhanii yommuu gaafatanii Jaalli Leencoon maal jedhee du'uu Mallas Zeenaawwiitti kan gaddu uummata Itoophiyaa caalaa warra biyya alaatii jedhe. Akka jechuun fedha isaanii waan geggeessu bakka bu'aa isaanii waan ta'uufuu jechuudha. Lammaffaa yeroo tokko namni haati manaasaa nama Jarmanii taate ofiisaafis immoo lammummaa Jarmanii nama fudhatetu biyya deemee haala biyya keessa jiru qoratee dhaqee mootummaa embaasii Jarmanii biyya Finfinnee jiru dhaqee haasofsiisa. Uummata Oromoo rakkoo guddaatu irra jira bakka baay'eetti dhumaa jira akkamiittiin ilaaltuu jedhee embaasii kana haasofsiise. Jennaan argaa jirra garuu bu'aan Jarmaniidhaa tuqameeraa jedhani. Bu'aan Jarmanii hin tuqamneen kan nuti addana jirruuf bu'aa keenyaa kan jedhu deebii kennaniif. Maal jechuu barbaadeetanii bu'aa isaanii irratti hundaa'aniiti kan isaan Itoophiyaa irratti duulaa jiran. So isa Abbayyaa yoo fudhanne tokko qabxiin irratti duulamaa ture isaan Abbayyaati bishaan Abbayyaa horii uummata keenyaan dandeettii uummata keenyaan qabeenyaa keenya wanni sana daamii sana yookaan kuusaan sun hojjetamee xumurameera isa sana duulan iyyuu moo'ichaan keessa baaneerra. Inni garbiraan madda duulaa kan ture waan filannoo biyyaalessaati. Itoophiyaan filannoo isheen geggeessaa turte. Filannoon kun fiixaatiin hin bahu, filannoon kun hin jeeqama maal jedhanii turratti mooraa turanii haa ta'u filannoon sun akkaataatti isaan hawwan ta'uu dhiisee takkaa seenaa Itoophiyaa keessatti filannoo bifa kanaan deemee hin beekneetiin raawwatame jechuudha. Inni kun illee isaan hin gammachiifne yeroo TPLF korojoo buqqisee hatee dhibba yommuu inni mo'aa ture gammachuu yommuu fudhatan isaan masi'anaa uummata Itoophiyaas warri mormitoonnis hanqina garii qabaatu malee filmaata sirriidha yommuu isaan fudhatan warra alaa fudhachuu didan. Sababii isaa reprezentaativii warra alaatu keessan turre. Akka jechuun fedha mootummoota warra alaa kan eegutu filmaata kana keessaa qoodan fudhannee jechuudha. So maddi duula Itoophiyaa irratti geggeeffamaa jiru kun hundumtuu inni TPLF uummatatu beela'e uummatatu rakkate jedhanii isaan waan adda addaadhaa kaasan sababa maleessaati rakkoon jiru fedha mataa isaanii irratti kan hundaa'edha jechuudha. So kanatu biyya keessaa biyya alaatiin wal hidhatee Itoophiyaa irratti duulamaa kan jirudha. Sababi isaa kana warri alaa fedha mataa isaaniif kan isaan irratti duulan malee dhuguma uummata Itoophiyaatiif warra saba Itoophiyaa caalaa yaadaniiti kan jedhu ejjennoo hin qabu. Kana hoo akkamittiin qolachuun danda'ama? Egaa amma wanta lamatu jira. Inni tokko wanni soorniiti yookaan birmadummaa biyyaa dabarsanii fedha warra alaa geggeessu yookaan immoo birmadummaa ofii eeganii guddina biyya ofiitiif wantoota murteessoo ta'an hojjechaa waan dippiloomaasii ilaalu immoo difeensiif utuu hin ta'in offensiivlii irratti hojjechuutu barbaachisa. Yeroo hundumaa diyaaloog gochuutu barbaachisa. Yeroo hundumaa faaktii itti dhiyeessuuf barbaachisa. Yeroo hundumaa loobii gochuutu barbaachisa.
caasaa TPLF keessa naqate kan ammoo bakka adda addaatti yoo danda'ame ciruu barbaachisa. So dhugaan hin oolti maleessaati dhokattee hin haftu waan ta'eef carraaqiin bifa adda addaatiin godhamu mo'ichi biyyichi agarsiisaa deemu jaallannees jibbinees xumurarratti dhugaa kana yeroo hubachaa turan utuun jaallatin gara dhugaatti deemuutii fi adeemuu jechuudha. Kanaaf jabaatanii defensively utuun ta'in offensively irratti hojjechuudha jechuudha malli jiru. Kana ammoo gaa mootummaan ekspertoota qabaa, qormaata qabaa, waan adda addaa irratti hojjetee dura dhaabbata jedheetan abdadha karaa koo. Inni biraa waa'ee hidha haaromsaa isinii kaasuun barbaadam. Hidhi haaromsaa bishaan marsaa lammaffaan guutameetiin jaam mana maree tasgabbii dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti Ijipti fa'anii fi Sudaan fa'anii kan fuudhanii deeman inni isaas gara gamtaa Afrikaatti deebi'ee akka ilaalamu taasifameetiin jiram. Kun immoo milkaa'ina dippiloomaasii isa guddaadha waan ta'eef dhimma kanarratti mee maal jettu isin? Hidhaan haaromsa laga Abbayyaa biyyoota Arabaa fi akkasumas immoo biyyoota akka Sudaan fa'aa, Gibsi fa'aa dabalatee hedduu akka isaan dura dhaabbachaa jiranii hundumti keenya ilaalaa turre. Utuu ta'e garuu akkas ta'uun irra hin jiru ture. Sababiin isaa hidhaan laga Abbayyaa kun kan inni yaadame guddina uummataatiif, kan inni yaadame uummata keenya dukkana keessaatii baasuutiif, kan inni yaadame uummata keenya guddisuutiif, hamma biyya Masrii yookaan biyya Sudaan hin miinetti waan kana sababa dura dhaabbataniif hin qaban turan. Garuu maa'inni kan isaan amma dura dhaabbachuutiif ka'aniif Itoophiyaa yoo bishaan kana kuuste dukkana keessaa baati, agro industiriin baay'achaa deema, biyyattiin guddachaa deemti, humna ta'aa deemti, influensiin keenya irratti hojjechuu hin danda'u kan jedhuutiin. Malee utuu ta'eeti Ijiptis haa ta'u Sudaan bishaan Abbayyaa baroota jireenya isaanii guutuu irratti fayyadamaa turan. Uummati Itoophiyaa dukkana keessa taa'ee isaan ifa keessa taa'aa turan. Uummati Itoophiyaa beela'ee isaan achiitii oomisha muduraa fi kuduraa adda addaa biyya alaatti ergaa turan. Kana hundumaa fi wanti uumame isinii kenne irraa dabarsitanii nuu laattanii galatoomaa fayyaa ta'a jechuun utuurra jiru lakkisaa itti bu'uu hin dandeessan jedhanii loluun isaanii reelii kan baay'ee nama gaddisiisuudha. Amma garuu dhugaan hin qabu. Qormaatawwan hedduudhaan xaxamtee jirti biyyi kun. Garuu immoo carraawwan fuuldura ishee jiranis jiru. Mee akkamittiin ilaaltan kan? Wanti ta'uu qabu faffacaanee jiraachuu hin dandeenyu. Inni tokko tokko irratti olaantummaa agarsiisee waliin jiraachuu hin dandeenyu. Carraan biyya kanaa walitti hidhateeti kan inni jiru. Waltaanee humna taanee jiraachuu qabna. Waltaanee humna taanee jiraachuuf immoo walqixxummaan jiraachuu qabna. Walqixxummaan jiraachuuf immoo mirgi hundumtuu walqixa kabajamuu qaba. Kanaaf immoo olaantummaaf gadaantummaan jiraachuu hin qabu. Oromoo Guraagee kana utuu hin jedhin mirgi eenyummaa isaatii kabajamee mirgoota inni barbaadu hundumtuu kabajamee fi fedha isaatiin akka inni wajjin jiraatu gochuudha. Isa kana uumamatu walitti nu hidhee kanaatii fi mirgoota walii kabajnee obbolummaatii yoo wajjin jiraannee fuuldurri keenya gaarii ta'uu danda'a. Kanaaf immoo federalizimii amma jiru kana caalaa dhugeessanii rakkoo daangaa bakka adda addaadhaa jiru kana karaa heeraaf seeraatiif immoo murtii itti kennanii hunduu naannoo isaa akka inni bushuutii fi waliin immoo akka biyya kana bushan godhanii bifa walqixxummaa fi jaalalteetiin wal hubannootti fiduutii fi mariitiin biyya kanaa gara fuulduraatti qajeelchuutu irra nu baasaa jedheetanii yaada. Dooktar Mazgabuu Ifaa haala yeroo biyyaa irratti teknoolojii kanaan argamtaniif waan nu kennitaniif maqaa hordoftoota OBN guddaa isin galateeffadha. Anillee baay'ee fayyaa ta'anii jedhaa carraa kana naa kennuu keessaniitii fi galatooma.